أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. درسي كenya kitaaba huruufaa yookaan qaa'idatu nuuraaniyyaa keenya immoo darsii saglaffarra geenya jirra. Fadlii rabbiitiini. Rabbiin nama xumurumaa godhu. Darsii saddeettaffaa keessatti maalummaa maddii, maalummaa liiniitii fi huruufa shamsiyyaa, huruufa qamariyyaa maal akka tahe barannee jirra jechuudha. Darsii haaraa kana keessatti abbaan kitaabichaa maal nuuf fiduuf deema? Rabbi irraa jaalatu. الدرس التاسع، الدرس التاسع: تضريبات على التنوين وأحرف المد الثلاثة وحرف اللين. برنوت سقلفان، الدرس التاسع، برنون سقلفان: تضريبات على التنوين، لينجي تنوين الرتي في، وأحرف المد الثلاثة، قبيل مدي سدن الرتي في، وأحرف اللين، وحرف اللين، قبيل لين لمن الرتي. تدريبات على التنوين، leenjii tanwiina irratti. Tanwiina jechuun nuuni saakinaa taarabni qaqqabsiiftu maqaa keessatti yookaan akira maqatti maaliin jechaan barreeffamaan hin jirtu, jechaan jirti jenna. Ammallee gaafa walitti dabarsu ni jirti, gaafa irratti dhaabnu immoo hin jirtu jenna. Mallattoon tanwiinaa harakaan lama ta'u, fataan lama ta'u, kasraan lama ta'uu fi dammaan lama ta'uudha jenna. وأحرف المد الثلاثة، قبيلة مدي سدنن، الألف، الألف الساكنة قبل فتاة، واو الساكنة قبل ضمة، ياء الساكنة قبل كسرة كجن سنججو isaa sadan irratti leenjii godhu. وحرف اللين، qubeelee lamaan irratti illeen, qubeelee liin waawu saakinaa qabla فتحة, yaa'u saakinaa qabla فتحة jechuu. Isaa san irratti leenjii godhu. Akkamitti akka leenjii godhu jechuu barbaadeeti gaabbaan kitaabichaa achirratti leenjii jechuu. Meetti seennee ilaalla. همزة فتحة ألف سكون أ، ميم فتحة ما، آم، نون فتحة نا، آمن، آمن. Asitti amma maddii arganne jechuudha. A ka jedhu kana aliifni, aliifni saakinaa kuni yookaan aliifni sukuunaa kuni hamzaa kana butii siin jedha. A harakaa meeqa butii? Harakaa lama butii siin jedha. Kanaafuu aamana ka jedhu harakaa lama harkifamaa maddii badalii ta'aa jettaan akkasan kun jechuu kaasii kun. همزة فتحة ألف سكون أ، واو فتحة ألف صغيرة و، آ و، آ و، آ yoo jenne badalii ta'a, waa yoo jenne xabii ta'a jettaan. Aan harakaa lama harkifamaa badalii, waa yoo jette immoo xabi'ii akkas jechuudha. همزة فتحة ألف سكون أ، نون كسراني، آني، يا فتحة يا، آنية، تا كسرتين تين، آنية. A yoo jenne aan badalii ta'a, tiin yoo jenne immoo asitti tanwiina tahaa jettan. Tiin kun tanwiin. همزة كسرة يا صغيرة إي، لام فتحة ألف صغيرة لا، إيلا، فا كسرة في، إيلاف، إيلاف. إين oo jette iin badalii ta'a, laan xabi'ii tahaa jettan akkasan. Iin badalii, laan xabii, maddii lama of keessaa qaba jechuudha. همزة فتحة يا سكون أي، همزة فتحة يا سكون أي، نون فتحة أين، صفة liinii tahaa jettan. Sababaan yaa'iin yaa'ii liiniiti, fataa dura jira, yaa'ii sukuun irra jira. باء كسرة بي، باء كسرة بي، ها كسرة يا صغيرة هي، به، به jette jechuudha. Bihi kan jedhu harakaa lama harkifamaa maddii xabi'ii tahaa jettan. Maddii xabi'ii. Ayyee. جيم فتحة ألف، جيم فتحة ألف مد جاء، جيم فتحة ألف مد جاء، همزة فتحة جاء، جاء jette jechuudha. Jaa'a ka jedhu harakaa afur yookaan harakaa shan harkifamaa maddii muttasil tahaa jettan. Ka asirra jiru kun kasseefa ofirraa fakkaatu kun maddii muttasil. جيم، جيم كسرة يا مد جي، جيم كسرة يا مد جي، همزة فتحة جيء، جيء. Kunilleen ji'a kan jedhu harakaa 4 yookaan harakaa 5 harkifama maddii muttasil ta'a jettaan. Aliifas asirra jiru kana waan dhufeef kuni aliifa asirra jiru kana waan dhufeef rabbumatu beekaa jettaan akkasan. Aliifa ishii darsii jaffaa baranneen garaagarummaa qaba jechuudha. Sun akka riyaawaa hafsitti nuunii bultuudhaaf achi teesseen inni kun immoo waan dhufeef rabbumatu beekaa jettaan quraana keessatti oolu. Ayyee. Jiim dammaa waaw sukuun juu cayin kasrateen cin juucin juucin juu'in ka jedhu juu yoo jenne xabii tahaa yoo dabarsine immoo tanwiina tahaa jechuu yoo irra dhaabne immoo maddiin barannuun ala tahaa jettan akkasan. Juuc yoo jettee amma sukuuna irra dhaabde maddiin barannuun ala tahaa jechuu. Juun yoo jettee butte immoo xabii tahaa harakaa lama buttaa jechuu. Kaafataa waaw sukuun kaafataa waaw sukuun kow faa kasrateen fin khawfin khawfin sifaliinii tahaa faan immoo tanwiinaa jettan. Ayyee. Khaafathaa yaa sukuun khoy raa dammateen run khayrun kunilleeni sifaliinii ta'a. Raayin immoo tanwiinaa jettan. Daal fathaa aliif sukuun daa waaw dammaa waaw sagiiraa wuu daal dammaadu daawuudu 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 kan jedhu maddii lama of keessaa qaba. Daa ka jennu xabii tahaa wuu ka jennu xabii tahaa lachuu xabiidha jechuu. Asirra kan jiru daa fi wuun xabii tahaa jechuu harakaa lama lama harkifama jechuu. Zaal fathaa aliif sukuun zaa laam kasraalii laam kasraalii zaalii kaaf fathaa ka zaalika kunilleen maddii xabii tahaa jechuu. Raa fathaa raa ضاد ضمة واو سكون دو رضو رضو kunilleen xabii tahaa jechuu. Shiin fathaa aliif maddi shaa shiin fathaa aliif maddi shaa hamzaa fathaa shaa'a shaa'a kuni maddii muttasil tahaa jechuu harakaa shan. Miim fathaa aliif sagiiraa maa laam kasraa lii maali kaaf fathaa ka kaaf kasraa ki maaliki maaliki jenna. Miim fathaa aliif sagiiraa maa laam kasraa lii maali kaaf kasraa ki maaliki. Shiin fathaa yaa sukuun shay shiin fathaa yaa sukuun shay hamzaa kasrateen in shay'in shay'in kun immoo sifa liinii tahaa jechuu. طا فتحة طا غين فتحة ألف صغيرة غا طغى طغى jette jechuudha. Akkana fakkaataa kun immoo maddii xabii tahaa jechuudha. Mee jechaa walitti waamna oggu tokko. Aamana aaman aawaa aawaan akkasumatti dhaabda. Sukuunaan jechu sukuunaanis jechaan tokkuma. Aaniyatin aaniya iilaafi iilaaf ayin jenna jechuudha. Ayin bih ayna jenna dura ayna jenna amma ayin jenna sukuunaan hoggaa dhaabna jechuudha. Bihi bih jaa'a jaa jii'a jii juucin juuc khawfin khawf khayrun khayr daawuudu daawuude ذلك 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 raduu raduun akkanumatti dhaabbamaa jechuu jijjiiruu hin dandeessu. Shaa'a shaa hamzaan gaafa isaa shiddaa ta'a jechuudha. Maaliki maalik maalik shay'in shay shay jette jechuudha. Hamzaa sukuuna goote. Xaghoo xaghoo kun akkasumatti dhaabbata. هذا وبالله التوفيق والله أعلم بالصواب. درسين Saglaffaan kana fakkaata. Kun dheeratee jira. Dogongora jiruuf dhiifama isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.